Keeboor Multimedia Production. Muslimtoonni har'aa milkaa'ina irraa gara milkaa'inaatti moo milkaa'ina irraa gara kufaatiitti deemu jiran? Barnoota saayinsii fi teekinooloojiitiin hawaasummaa fi dinagdeedhaan maal fakkaatan haa ilaallu seenaawwan darbe fudhachuudhaan. Tokko saayinsii fi teekinooloojii haa ilaallu. Muslimtoonni durii beekumsa wal dhaalchisan waliif dabarsan. Umar Abdulaaziizii fi Haaruun Rashiid barnoota shari'aa fi saayinsii garmalee dagaagsan. Kana milkeessuudhaafis akkaadaamii qorannoo saayinsii Beeytul Hikmaa jedhamu bu'uuressuu danda'an. Har'a irratti carraan kun nurraa mulqamee namoota biraatiif kenname. Biyyi ummanni isii 100% baratti jedhamee har'a irratti seenaan galmeesse biyya Jaappaaniiti. Dargaggoonni Jaappaan teknoolojii barachuudhaan konkolaataa ol aantummaadhaan oomishan. Torbee tokkotti sa'aatii 80 ol hojii irratti dabarsan. Haala kanaati biyya isaanii guddisanii teknoolojii ol aanaaf dhaqqabsiisan. Iccitiin milkaa'ina muslimtoota durii kitaabota dubbisuu akka ta'e hubanna. Dhaloonni har'aa kitaaba gannee dagannee diina dhaalchifne. Kanaaf dagatamnee seenaa irraa haqamne. Uummanni biyyoota sadi keessa jiraatu sa'aatii dheeraadhaaf kitaaba dubbisuudhaan beekama. Namni isaanitti qixxaatu hin jiraatu. Rikardii haaraa addunyaa irratti galmeessan jechuudha. Uummanni sadeen kun akka armaan gaditti dhiyaatu. Isaan keessatti biyya Islaamaa tokkos hin argitu biyyoota biraati jechuudha. Uummata biyya Taayilaand, uummata Chaayinaa fi uummata biyya Filiippiiniiti. Dubbisuudhaan addunyaa irraa rikardii qabu. Bulchiinsi Abbaasiyyootaa mana kitaabaa guddaa Khaazinaat Alkitaab jedhamu yeroo jalqabaatiif addunyaa irratti ijaarse. Dhaabbanni kun kitaabota amantii hedduu oomishee maxxansiisuu danda'ee jira. Biyyoota dhihaa keessatti hin turre yeroo sanitti addunyaa raajii jechisiise manni kitaabaa kun. Kanattu dandeettii muslimtoota saayintistoota durii garmalee seenaa isaanii ol kaasee mul'ise. Seenaan kunis har'a harka keenya keessaa fudhatameetiin jira. Yeroo kanatti dhaabbanni kitaaba oomishu guddaan biyya Ameerikaatti argama. Kunis Amazon.com jedhamuudhaan yaamama moggaafame. Barnoota fayyaa haa ilaallu. Gama barumsa fayyaatiin yeroo qorannoo geggeessinu bulchiinsi Abbaasiyyoota durii dursaa ture. Seenaa deebinee yeroo ilaallu yeroo madaalu. Muhammad Zakariyaa Raazii abbaa haakimaati. Shakkii takka illee hin qabnu. Inni kun seenaa qaroomina keenya durii ture. Jabana durii hospitaala ispeeshaalitii guddaa fi bal'aa Baagdaadittu ijaarsise Iraaq. Har'a garuu biyya Kuubaattu haakimtoota baay'inaan addunyaa irratti oomishe jechuudha. Kunis nurraa fudhatame. Jireenya hawaasummaa ilaallu waliin jireenyi hawaasummaa keenya har'aa kan muslimtootaa laafeetiin yarate. Muslimtoonni durii tokkummaa obbolummaa kunuunseeti waliin jiraachuu danda'an. Hiyyeessaa fi eeytaama qarqaaruun wal danda'anii aybii wal sattaruun dhibamaa dhaqaniitiin gaafachuun araaramaa fi du'aa'ii waliif kadhachuun badee jira jidduu keenya kan deebi'u hin fakkaatu. Wallaahi haalli keessa jiru hedduu ulfaataa. Allah subhaanahu wa ta'ala nuuf haa rahmatu. Amiin yaa Allah. Amaloota kana isaan birootti nurraa fudhate amaloota hawaasummaa kana seenaa na dinqisiise tokko isiniif haa dhiyeessu. Waan raajii nama jechisiisudha. Islaamni har'a maal fakkaata? Biyya Jaappaan kutaa magaalaa takkaa keessatti lammiin tokko yoo isaan irraa du'e jiraataan ganda sanii hundi awwaalcha irratti argamuudhaaf dirqamu. Awwaalchi isaanii wal beekumsaa fi afoosha irratti hin hundeeffamu ture. Guyyaa cidhaatis yoo ta'e jiraataan gandaa jiraataan magaalattii hundi irratti argama. Waraqaa yaamichaa malee laaqana affeerama jechuudha. Muslimtoonni har'aa waamicha malee du'aa fi cidha waliin dhaabbannaa, waliif hirmaannaa, hangam keenyattu gaddaa fi gammachuu keessatti waliin qooddanna wal bira dhaabbanna. Gaafiidha ol haa ilaallu. Dinagdee keenya haa ilaallu. Bulchiinsi Umar ibn al-Khaxxaabii fi radiyallahu anhu, Umar Abdul Aziz rahimahullah Riifoormii diinagdee bal'aa geggeesse. Muslima si'eessee haala kanaan misoomaaf kakaasuu danda'e. Sirna zakaa jedhamuun hiyyeessaa fi dureessa wal qixxeessanii walitti dhiheessan. Haala akka kanaattu hiyyummaa mootummoota isaanii keessaa mancaasee barbadeesse. Waggaa 4000 duratti magaalaan Baagdaadi Iraaq jiddugala daldaala muslimtootaa jedhamuudhaan yaamamti. Hayyoota seera ikonomii baratan hedduu horatte. Dinagdee cimaa qabaachuudhaan addunyaas to'atte. Baagdaad Iraaq jechuudha. Muslimtoonni har'aa amantii irraa garagalle. Sababa kanaatiif maalummaa dinagdees wallaallee irraanfanne. Qonnee hin daldaallu, kadhaa wal barsiisna. Namni hojjetu muraas teenneetiin odeessina. Dhaabbileen oomishaa ol aanoo gurguddoo jedhama addunyaa irratti harka muslimtootaa keessa hin jiran har'a irratti. Sababa laafinna keenyaa waan hunda keessaa nu ugguran nu baasan. Dhaabbilee daldaala addunyaa irratti beekamoo ta'an isiniif haa dhiyeessu eessatti akka argaman. Galii isaan waggaatti argaman waliin muslimtoonni hoo maal irra jirru waan jedhu haa ilaallu. Fakkeenyaaf dhaabbilee gurguddoo addunyaa keessaa maqaa dhaabbata Kookaa Kollaa jedhamu biyyiin itti argamu biyya Ameerikaati. Lallaafaa oomisha dhugaatii lallaafaa galiin waggaa isaa doolaaraan miiliyoon 69 ol imagine. Kun qorannoo waggaa 7 8 duraati. Waggaa tokkotti doolaara miiliyoona 69. IBM dhaabbata jedhamu yoo argamu biyya Ameerikaa keessatti argama. Kompiitara oomisha. Galiin isaa doolaara miiliyoona 61 ol. Inni biraa dhaabbata Microsoft jedhama. Biyya Ameerikaa keessatti argama kompiitara oomisha. Galiin isaa waggaadhaan doolaaraan yeroo kaa'amu miiliyoona 51 ol, miiliyoona 57 ol. Baay'ee guddaa jechuudha. Subhaanallah. Dhaabbata Nookiyaa jedhamu yeroo ilaallu dhaabbanni Nookiyaa biyya Fiinlaand keessatti argama. Elektirooniksii oomisha doolaara miiliyoona 35 argata waggaatti. Dhaabbata Google jedhamu biyya Ameerikaatti argama. Intarneeta oomisha miiliyoona 32 ol argata doolaara. Dhaabbata Toyootaa jedhamu dhaabbanni Toyootaa biyya Jaappaanitti kan argamu yoo ta'u baay'inaan konkolaataa oomisha doolaara miiliyoona 31 ol waggaatti argata jechuudha. Dhaabbata HP jedhamu biyya Ameerikaa keessatti argama. Baay'inaan kompiitara oomisha miiliyoona 24 doolaara miiliyoona 24 ol argata. Dhaabbata miidiyaa Dispeel jedhamu miiliyoona 28 ol doolaara argatu waggaa tokko keessatti jechuudha. Dhaabbata Siskoo jedhamu biyya Ameerikaatti kan argamu yoo ta'u kompiitara oomisha miiliyoona doolaara miiliyoona 22 ol. Dhaabbata Saamsangii Kooriyaatti argamu elektirooniksii oomisha miiliyoona 17 ol argata. Dhaabbata Aappilii kompiitara oomisha miiliyoona 15 ol doolaaraan argatu jechuudha waggaa tokkotti. Dhaabbileen gurguddoon kun hundi isaanii biyyoota Islaamaa keessatti kanneen argamanii miti. Biyyoota dhihaa keessatti argaman. Ameerikaa fi Awurooppaa keessatti. Biraandiiwwan gurguddoo addunyaa irra jiran kan akka Huawei, Pepsi biyya Ameerikaa keessatti kan argamanidha. Dhaabbilee gurguddoo Oracle dhaabbata jedhamu, Ford, Nike biyya Ameerikaa keessatti kanneen argamanidha. Adidas biraandii gurguddaa biyya Jarmaniitti argamudha. Dhaabbata Sony biyya Jaappaanitti argama. Dhaabbata Yahoo biyya Ameerikaatti kan argamu. Canon biyya Jaappaanitti. Dhaabbata Dell biyya Ameerikaa. Philips Neezerlaand. Dhaabbata Shell jedhamu biyya Neezerlaand. Adobe Ameerikaa. Puma biyya Jarmanitti. Egaa isaan kun biraandiiwwan gurguddoodha. Akka irraa barannuuf seenaawwan kan dhiyeessu jira. Dhugaa dubbachuudhaaf yeroo har'aatti dhugaa yoo dubbanne mu'minaa fi kaafira homtuu wal hin qixxeessu. Haa ta'uuti sababa amantiidhaan laafuu keenyaatiif rakkoowwan kana simanne beekumsa gahaa hin arganne. Kanaaf amantii keenya faallaatti hubanne jechuudha. Haa jabaannu dhimma hundarratti haa jabaannu qabatama har'a jiru yoo ilaallu Islaamni dhimma hunda keessatti duubatti hafee jira. Seenaa irraa haqamu jirra. Seenaa keenya duriitti deebi'uudhaaf waan hundaan barnootaan, fayyaadhaan, hawaasummaadhaan, diinagdeedhaan, oomishaaf oomishtummaadhaan amantii keenyatti haa deebinu haa barannu isiniin jedha. Wasalaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Keebor Multimedia Production.